Oromoo koo wallaahi. Eessa bakki isin gartu tun namittiin tuni? Yam yam yam. Wayyoo Chaalenji abaaboo 4. Wayyoo enjoy atileen asiin Yoo akka ila qalama gadi tutte yoo jette saree too. Qalama yoo gadi tutte voice effect ka jedhu jira. Voice effect waan akka qalama san yoo gadi tutte abaaboo afurii. Kunoo fidee kaan Guys, abaaboo afurii. Fidee. Laa jijji akkana gad oofe, akkana gad oofe. Guys, abaaboo afurii. Maal jaayette? Voice maali? Voice effect, voice effect gattut ababaa afurii naa guutaa jiran abaaboo dhabdaniiti miti shino Biyyoona haadha. dubbata afurii sama naa jeesti rabbi. Wayyoo sheerii nan godha rabbi. Gadoofi gadoofi laal akkana akkana gadoofi hin jijjiiramne jijjiiramuu hedha. Kuni qixaaxa lama baraadha baatee lama narra ta'anii sagaleen jijjiirama. Qixaaxa lama miti, deemi qixaaxa fudhadhu jiru fayyaa qabdi taa'imii gubaatiin gubadhu sare. Jijjiirame akka lama. Wallahi jijjiiramu wallahi hin beeku. Amma itti irratti tuttee kaatee irraa jijjiirte itti deebisitu. Wallahi ammoo. Nasra taa'imii gubaartaa. Hai ammoo jijjiirame. Ee, bareeda, dhiisan sare. Jijjiirame. Ee, tap tap godhaa. Ara tap tap godha please, naa jeeste wallahi naa jeeste. Wayyoo tap tap godha. Rabbi Ay, tap tap. Natti hin koflinaa. Ah, yaa Rabbi, kumara. Waan nyaattee gadhee. Haara maaloo irraa qoladha. Oh my God. Oh my God. Naa galme yaa yaadannoo koo. Yes. Yaadannoon zooree natti deebi'e, waaqni isa balleessinna. Ee, waaqni isa balleessinna, zooree natti deebi'e yaadannoon. Wallaahi 100 qofaaf nyaattame akkam. Yaa Oromoo galtoommaa wallaahi yaadannoo ah wayii maaluma isinii ta'a wallaahi la'aziin boos gootanii galatoom. Arabaadee habiibti ani ilaa kushaabbii malee waan bitingii malee sin hojjetu. Qoccoo bitingii si ajjeesa irraan. Wallaahi waan bira tokko si madaal qixaatti na goote. Stand up. Qoccoo bitingii 50 hojjedhu amma. Qixaatii lammaffaa harkuma kee miila jala baaftee gurra qabattee teessa haga taphni dhumu. Laabboo ati qixaanii tokkicha diddiisaan hojii midhaan irratti bannaataachuun tinnaati. Okay. No. Qixaatii biraan nama qixaatu ani. Sana malasii abbaan fedhe yoo taphate qoccoo bitingii fi gurra qabachuu yookaan qaaraa nyaachuu si galee yookaan gangalachuu. Never ever. Habibti. Tayi. Okay. Filadhu keessa. Filadhu bareeddu. Filadhu. Ani inshaallah qixaatii tokkicha erga kaleessaati haga hadhaa qaxxaama jedhee bar. Kanuma yaa ka biraan qabu ani mana kootti qixaatiin koo kanuma abbaa fedhe hojjetan. Qoccoo bitingii 50. Yalla. Okay. Yalla. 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 Yaa wallahi yaadannoo laga umrii si adeeressu. Way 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 dharaatii ko. Way galatooma. Yaa Oromoo koo taa follow naa godhaa wallahi bilaa yaadannoo fi dharaatii. Arafaatee qixaatee kabaji gaabirti. Saa erga biyya bu'u teessa. Abuu kee akka beekte na godhi kee ana bitta soddomii nudduu iftii isa wanni sodaachise hin jirtu habiibti ana onneen tiyya laal ibidda. Wanni feeti yoo na dhufte harkatti hin fuudhee deemaan akka feete na qixaati. Kee. Ol kee. Yoom jibee guutetti? 50. Jarana tap tap godhamee isin. 50. Kee. Hojii biddiggiin 50 haayee. Taan daqiiqaa 3 harka kan kee mina jalaan baastee gurra qabatta. Achi siitee. Lammaffaa. Kitaaba lama sun sadaffaa ni gangalattaa dafaate. Abboo wanna bakkitti gangaladhu hin jiru fayyaa qabdi isiin. Kalaas kitaaba kaafeetu mukarra gangalatta feetu lafatti gangalchuwan. Kursii ta'e gamana siisi. Walla bakkitti gangaladhu hin jiru. Maal jedhe qochi bidiggii qofa ee walla sheexanni qochi bidiggii irraa dhayina fakkaata. Gurra qabadhu ayyee gurra qabadhu. Gurra maddaati. Isitti amantummaan qabdu. Maal anti gurra qabadhu fayyaan abbaa kiyyaa gurra biraa qabu sani. Arifaatee kaatee qixaaxamtu qixaaxamtu amma. Nan saabar qixaatiin kan kenna salachee qixaatima tokkicha harka dhibba na qaxxaa oolte bar. Mee bishaan tokkicha nama fanii godhee nama bashannansiisu mee fiddee hin finne bar. Bishaan litira 2 dhugi khayi litira 2. Abaaboo 2 naa guutaa gaayi. Bishaan litira 2 dhugi qaruuraa dhedheeraa sana balama. Khayi garaan kee hanqan takka gayaami bishaan takka geessaa mukaa isin naqe. Ispe challenge ngara wana darba. Allah rabbi ke inuma argatte bar inuma argatte. Orke laal maa bin adabamne jedhan namni hundi as jalaa wallahi nama nu taphachiisullee onnee garagalchite atiin kun. Abboon namichi sana jala qixaa sana namicha fudhadhee jalaa miliqaa qoya. Keeriin qabdu nan. Kai fudhadhu karama. Bineensaa kana bahuuf guutuu ol qabi guutuu miti guutuu mi bishaan. Irruudha irru guuti kana 2 dhuyte kana 2 deem guuti dhugi. Litira mee? Litira 2 kana 2. Litira mee qabeessaa kuni? Litira 1. Kun litira 2 bar litira 4 dhugee aneessa bule. Guutatteeti ol kaatee kana dhuyde afaan ol qabdee ol ka'e kursiirra teessee dhuguun hin jirtu. Kai. Kai albaatee kai kara qixaaxaa bilis. Kai. Qoy ishiin dhufa qoy. Burcuqqoo fidadha qoy saree. Burcuqqoon hin dhuydu wallaahi aayilaandiin dhuyde malee. Aayilaandiin dhuyde. Ara buskora na nyaatte. Uumanaa galcha akkana hin qixaanne bilis. Alafaatee guuttee dhiiseen deemus malee wallaahi ishtabin inshaallah. Ol dhaabbadhu dhugi haadha koo ol dhaabbadhu dhugi fa'i. Ol dhaabbadhu. Hanyifti biyya kun ati burcuqqoo buusee dhugaan ijin. No burcuqqoon hin dhuytu hin dhuytu burcuqqoon. Mana hoteela naa jirtaa mana nyaataa akkana dhugi laa akkanatti akkana dhugi. Inshaallah. Akkana dhugi. Wallahi burcuqqoo dhuyta kaafteeriyaa jirtaa dhugi. Dhugi ol qabi. Ol qabi kanatti sirriitti afaan kee ol qabi sanatti. Sirriitti dhugi. Fid ishqaaba. Fid ofirraa ol hin qabini. Qixaatii irriftee fidde bishaan. Afaan kee ol qabii dhugi please. Boonu jirtaa bar. Argitanii rabbi jedhan namitti hanqixaatee itti laaffise. Tokko na qixaattee barsamii si ol dhaqqabuu dadhabne haadhoo koo. Tokko. Tokko si qixaatee? 5 si moo'e. 5. Oh my God! Galatoomaa wallaahi laazim. Galatoomaa. Dhugaa ijamaanii. Zariin qabdu naan jette. Ijaa biraarraa hin qabu. Zariin qabdu, namni si jaalatu hin jiru, namoo hin dandeessu jettee na arrabsaa turte yaa Oromoo ko. Wallahi zariin qabdu naan jette. Barbaadii fiji. Ee wallahi barbaadeen bitaa jalaa miliqxee bar. Alhamdulillah, baguma na jalaa miliqxe. Wayyoo, galatoomaa wallahi. Wallahi kabajaa Rabbi isinitti haa godhu. Yaadannoo maafii koo, dhara koo, Abdushakuur bareedduu, I love you so much. Hunda keessa wallahi maqaan itti goota, wallahi laazim. Intalti bar zariin qabdu maan irra gatteessi yeroo as dhufte bar. Ati maal qabda? Oromoo kamtu si jaalatu? Zariin qabdu. Bakka kanaa dhufti Oromoon duran teessee na laaltu miira keessa galteetuma. Oromoo kee, wallahi I love you so much. Hedduu isin jaaladha wallahi. Mwah! Isin hunda isin qaba, wallahi lazim, galatoomana wallahi, kiyyoota 39. Thank you so much wallahi. Mooraaluma sii dadhabe biraa bayi bayi jaanii ni baate. Hattoo tana waan. Say. Say. Isumaa fi gurraachoon naarra feesii fi asli ogummaa haa dhufan. Zariin qabdu. Naman qabdu. Namni si fadhu hin jiru manaan jaamuutii. Oromoo koo, isin akkana jaalattan osoo isin akkana naa duutan. Waalaikum salaam. Wayyoo, bareedduu jalan ko. Qabu kafaa ta'eeti mamaan inni baay'inna barreeffate. Adabbii tokkoffaa. Osoo namootiin difiratiin hagana ga'e kun maal inni haaya? Abde gumaa gooticha kenna tamam kafalu dhufe bannaa ta'a. Mana kanatti mana hiriyyaa kiyyaatti mataan dhaabde gumaa gootichaa kafalu dhufe waan ta'eef hundi keessan taaptaa boodhaa na mo'achiisa. Mataan dhaaba. Gumaa namaa kafalu dhufe. Namaaf jecha lubbuu kiyya kennaa ragaash. Adabbii tokkoffaa. Mataan dhadhaabda. Oromoo dhumate kaayoo ati mataan na Hundi keessan taaptii haa godhaa gaash. Yookaan tamaamitu bakkuma sanitti deebi'ee mataan dhaabata yookaan si'i lama waliin dhabnu inshaalla. Tap tap godhaa, jabaadha. Tamaam shiroo nyaataa. Hundi keessaniyyuu tap tap godha. Tap tap godha, aslii gumaa baasa yoo ta'e ijoollee isaa ilaalame akkuma sanittuyyuu bakka baateen namni 200 kun tap tap godhame. Hinaafsisa. Guys, isinitti hinaafaa jirti, hinaafsisa. Akkoo hinaafsisa akka isin abaartu. Akka, sorry, akka du'aa isinii gootu. Leenca koo. Guys, hinaafsisa, jabaadha. Adabbii tokkoffaa. Dhagaa tuffii irraa kaka'e asliin tokkoffaa akka dhufanii adabbii tokkoffaa jedhe. Tuffiidha jechuun kun na tuffachuu jechuudha. Isa lammaffaa ammoo gumaa irraa kanfalaa. Tuffii doktoraa kana baattee warri modiitara qabdan as jalan jirtanii banna taachuun liiba Afrikaa. Anama mee isaa miti kan mataan dhaabe, nama biroo mataan dhaabe argitanii akka nama bari hin jiraa miti, amma giiftarri isaa tokko isa jala jiru jechuudha. Nan dubbadhu haa ta'e, akkuma mee nama hojjettetti ilaala. Hundi keessan tap tap godha, namni dhibbi meeqaa kun akkuma jirtanitti. Iskiriinii bilbilaa hundi keessan. Amma dubbiin isi kan mataan dhaabadhu. Gaal, jabaadha ka. Akka tamaami mataan dhaabu. Rabbi. Mataan dhaabadhu, kai. Kai. Tamaamuyyuu luka gidda dhaabee dhaabatee. Ba'allaa tap tap godha, gurbicha hojiitu achi jira, kadheen gadda mataan dhaabe gumaan irraa kan fayyadee asii natti ergee ta'u ofii na dadhabnaan tap tap godha. 40 naa kenna. Kenninan kenninaa maali malee waan biraan qabu. Jabaadha, 40 naa kenna. Achii banan kaa kuno. 40 naa kenna. Urjii koo, as jirta. Muusin, thank you. Ilillii 7 meedama. Wayne miskiinoo, ilillii 7 2 takka. Gumaa baasadhee dhufe akka waan nama gumaa irraa baasu nama kuma walloo hin qabne. Ilillii 7 namni tokko kan tuttuquu dadhabee ta'in nu jala tare dabili. Naaf jiraadha wallahi. Maaltu jaartii abaaramtu kana wajjin intala faana gan deega. Amma asirratti ispichaaleen jiran irratti hidha namicha kana addaayyaa isaanirra. Azinaallo. Nama 500 kana keessa nama 40 dhabee dhabame obboloota akka kono kun. Iligo. I am so sorry. Hin jaallattan moo hin dhabdanam? Hin jaallattaniimi? Kunoo tartee samii keessa nu bira. Kanaaf baruu diddan. Tamaman keessumaadha kai mataan daawwatu namitti hin taane. Waan ofii koo. Dura bulti kai. Habibi. Keessumaadhaan. Ya dhugaa rabbi. Nyaanya qaalii kee. Keessumaadhaan. Akka wallahi asuma maal akkasiin jedhu. Gaafa hin jiraa miti sitti dhaadatanii si nyaachifatanii rasaasa diinaatiin sitti bayan. Ati hin jiraa miti rabbummaan mataa keessa qoy sirraa haa godhu diina akkas mataa keessa qosh narraa gootee kadhate. Keessumaadhaa kursi Yaa kaafai. Abbaate wanni akkas jedhu hin jiru dhageeffadhu qixaatii tokkoffaa jechuudha. Qabattoo hiikkattee kokkeetti of dhayattee tamaam lafarra si harkisa. Mana namaa jira. Qixaatii lammataa. Nan galchu walaa mana lama walaa maali mana namaati jettee hin jedhifne gumaa baasa jettee dhufte. Eegaa dhuunaan haadha baasee walitti bilbilii gumaa naa baasi naan jedhe bakka kana taa'ee mataan na dhaabde. Gumaa baasa jedhette xiyyaafuu du'aara kunoo. Nan galchu an qixaatii lammataa ammoo jechuudha. Mataan dhaabattan naan jettanii mataan dhaabatan. Niliidhu. Guys, niliqu. Niliquu jala. Wanni miliqu jedhu hin jiru dhugaa rabbi. Niliquu jala mangisti. Lafa eega xiyyaara nama mooyatanarraa eega. Hin jiru namni na bira onna mooyame godhe. Tamam jalaa mili namoonni adaba. Allah Allah yaa na nyaatte gadhee. Maal si nyaatte ani yoo dabilii hin hiikin abbaa fireen nama waadaan jiraate nama hojii dabilii hiikuu dadhaban uummanni keenya. Qixaatii lammataa dhageeffadhu qixaatii lammataa beelofnee manatti si eegaa jirra. Buddeena ajaa'ibaa kanaan. Jamila maal haa xalaban? Nan uusiri raafillee beelaan bahaa jira. Biyyee nyaadhu ati. Kaayiroon sababaa kee bona oofu. Walla nan galchu ana nan galchu. Walla uddaatti kaayiroo dhufee beelli nutti bu'ee Maali? Uddaatti kaayiroo dhufee. Dhaggeeffadhu qixaatii lammataa moo qixaatii lammataa jechuudha. Agilgilootii isin jedhiini. Maali jetta jame? Ante yoo inni oolchu na Dhaggeeffadhu qixaatii lammataa ammoo qixaatii tokkoffaa qabattoo baafattee kokkee of dhooftee tamaam lafarra si harkisa. Qixaatii lammataa ammoo agilgilootii isin jetta Jamiilaan. Agilgilii. Kadu'aan agaragara dura keessaa dhume. Agilgilii. Ijoollee keenya agalgilootii maal? Agilgilii siin jedha agilgilii fidi siin jedha. Maal inni agalgiliin? Maal inni agalgiliin? Kaampii godhaa bannaa taajura biyya alaa godhaa. Nyaanni dangaddaa kan inni adda adda. Ara bannaa taajura dabaraa 770 kuntaaf hin gootanii. Waati kuwa Jamiilaan sitti maatti adii qollee mana nu ajjeefte sataan waliin nu goggeesse. Itti gurgurtu. Guys, maal Gizee dhuftu na waliin. Maal hojjetaa jirtan nama kana hundaa. Itti himi kun amma ammatti nu waadaa galcha wallahi gammachiisa. Itti himi. Nyaata mana dheengaddaa nyaanne sana nu haa fide. Mana kamiin nyaanne? Itti mi'aati. Bakka waan deemnee. Ne laatu waliin miti. Isa waliin. Nyaata dheengadda nyaanne san mi'eeffadhee jira garaan na gogee jira naafiti siin jedhe. Reefi gaarafaa jiraan jettu isiin amma eessa baatee kun kan jalaa isii adabaayyuu saree sana isiin namoota seenaan kennitu. Yaarreniiti miti hanga akkatti salphataa jiru kun. Wallaahi akkamitti mo'amu? Kai lafa. Filtarii fi kaadha bakka keessumaa mana namaa jira. Qabattoo qabdu turee biyya qabattoo. Haada wayii fuudhi. Abileen hin jiru. Rabbii na adabe caalaa isintu garaa jabaa jechuudha. Du'a kiyyatti isin tokko qaba. Seenaan isin gaama. Tap tap godhaan jirtanii bar nama muraasa tap tap godhaan namni 500 kun osoo tap tap gootanii eessa jirra jechuudha. Diina keenya ofirraa qolannee barra. Ilaa nama 350n caala argitanii miti. Chaw jedhaa jiran abbaa uummanni. Uummata Rabbiin akkana garaa jabeessee waan uummata kiyya. Adabbiin sadaffaa maal inni haadha seenaa haadha haadhe. Jabaadha akkuma guutuu kan adabbiin sadaffaa maal? Asii agara tokko. Adabbii sadaffaa harka kan kee. Asiraan harka kan kee akkana qabdee haadha faatee waggaa 27 baradhe jedheetiin doktoreetii kijibaatiin dookimentii kijibaatiin uummata burjaajessaa ture. Gatii kana ta'eef bakka namni ana bira namni 900 jirutti si bira namni 500 jirutti waadaadhaan teessoo san gadhiisee irraa ka'ee jira jechuudha. Doktoreetii kiyyaan isa malee wallaahi doktoreetiin kiyya sobaa jedhu qabsoo meeqan argadhe osoo du'e tana himan jedhu. Filtarii kaayadhu. Maaloo tap tap godhaa share godhaa. Bakka nyaata isinii fidaayyee. Laalaan kaatin. Nyaata. Laalaan kaatin yookaan ammoo kakattee waadaa seentee galgala kana garaa jiifannee bullaa agilgilii jedhan san fidda. Nyaata isinii fidaayyee. Biyyee nyaadhaa isin. Bulguuwwan. Ganaa kushiinaa seenuu jibbinee taa'aa jirra. Waan Shakka banaa kenna onnee takka Aboo irraa kafaladhaa naa guuta. onnee takka Mukana dawaa nama baasee deena galgala isaanii fida. Kaan 50. تمام اسماعيل نوطة من القلب. Guys, Please onnee takka. Gadheen danyi. Thank you. Suzu. حبيبتي يا حبيبتي نار وما بافتا double ነው አሁን እኛ ጋር double ነው። በእናታችሁ double ነው። ሲበረምነ Maal isinii kun naa goota. Naan banamne wallaan taa'e. bagasitti Amma kun achi duddina cita kun. حبيبتي ሱዛን thank you. ድንቻ ያዘኩ ካይካ ol kai lafa Suuzaan thank you. Firan qabdu barate. Ati firan qabdu bar. Namni fira maal hin qabne beekama firri kan kee kun amma lixanii 50 20 15 tanaan xumuratanii amma lixanii. Illixan Suuzaan illixxu. Habiibti mangistiiti. Ammaa miliqaasas kan kee. Nagattee kan isiin deemtu tokko hin jiru. በጣም itti na jaalatti. ምርጥ ማ እህቴ ናት። አትድም ተነሽ ከይ ለፋ ሱዛንዬ ታንክ ዩ የኔ እናት። እንካቱ ለፋ Asii qixaatii. Kursiidhaan kursiin kun kursii doktoraati. Bakka inni mana biiroo jirratti akka nama waa beekuu irratti ba'uu kiyyaaf dhiifamaa jettee baattee dhaabatta gata bidhu. Kan dhaabbatu. Du'e wallaahi. Aya qixaatii lammataa maal? Hin jiru kanuma dee humna keetti ol kursii doktoraati irra teessa. Hizbiin jaallateera. Suuzaan amma kursii kiyya irratti argina sitti aarte waan mafaqqal mangistiin irratti geessite seete. Tanashi. Noo jechuu dhiisaati dhugaa rabbi teessoon kun.